Fudhee guyyaa hadhaa kana nagarsiise. Ammallee fakkeenna ta'e. Gadaan kan qofaa kan milkii haa ta'u bara. في اقتصاد، في ابي احمد، يعني قالوا لكم نظام. واعتبر اهل اليمن اهلي وافتخر باني ماشيه في ارض اليمن. Haadhaaf abbaan keessa jiran hojii jira. Rabbi baga kanaan nu geette. Baga guyyaa hadhaa na agarsiifte. Ilmaan illee na horsiifte. Intala tiyya. Baga Rabbii ol si fuudhee guyyaa hadhaa kana na agarsiise. Ammallee fakkeenna ta'e. Fakkeenna ilmaan Oromoo Rabbi si haa taasisu. Biyya tana keessatti barachuunuu waan guddaa. Dubartiin bakka kana ga'uu waan guddaa. Ammallee guddadhuu bakka ga'i. Sitti biifnee biiftuu ganamaa ta'e. Bakki geette kun kan dhaabbii odoo hin ta'in ka fuulduraa filaali dippiloomaa fi digirii fi maastarii fi maal jedhanii porofeesar isallee akka geettu abdii sirraa qaba. Rabbi bakka sanillee si haa ga'u, doktoreetii illee akka fudhattu Rabbi si haa ta'u. ربي بكال سجاها. امين امين. تكنا اللي ربي بكال سهاجا، ربي بكال سهاجا، لما بيجي ربي سهاجا. Fakkii namaa ta'e fakkii Oromiyaadhaa ta'e. Jarraa naa haa bakka ga'i. Baga gammade. Walumaan baga gammade. Obboleettii tiyya. Ijoollee hundaa waliin ga'a. Milkii haa ta'u bara. Kan barate biyyaa jedhamte. Intala teenya tana bakka nu haa ga'u. Rabbi bakka haa ga'u. Hoo ummayyee hoo. Bakka ga'i, bakka ga'i. الو، ها امل، ما قديتش الموظفه الجديده؟ يلا يلا، اول ما اجي دخليها لعندي، تمام؟ وبسري بياناتها اي شيء وكذا كذا، دخليها لعندي. يلا يلا، مع السلامه مع السلامه. ايوه، ادخل ادخل، تفضل تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. جاي اقدم عندكم وظيفة. جلسي جلسي يا بني، جلسي. هذا السي في حقي، ومعي عدة لغات وتخرجت من الجامعة، فحابة أقدم عندكم وظيفة. هذا السي في حقك؟ أيوة. اولا انت يمنيه ولا؟ لا، أثيوبية. ابو وام؟ أيوة. مش مولده ولا شيء؟ ماشي. شوف السي في حقك. كل دراستك باليمن صح؟ أيوة. ما شاء الله، صدق الصيفي حق شرع العاصمة. بس طيب. للاسف يا بنتي، يعني الوضع في اليمن انت عارفه، يعني 5 سنين واليمن بتتعرض لعدوان ظالم. صح. السعوديه، الامارات، كلهم يعني دمر الاقتصاد اليمني. ما عادش وظائف، الناس فقدوا وظائفهم، حتى اليمنيين انفسهم والله ما عاد لقوا وظائف. الموظفين الحكوميين ما عبش معاهم حتى رواتب. احنا نتمنى، انت عارف كيف تعاملنا في اليمن، اعتقد قد عشتوا معنا كثير، لكن الظروف صعبة جدا. لكن يعني انا على ما اسمع واقرا انه الان بلادكم في جنة، انا اسمع في تطور، في رقي، في اقتصاد، في ابي احمد يعني قالوا لكم نظامكم رائع، وتحاولوا تقدموا حق السيفي الى البلاد حقكم، يمكن يكون افضل وتجي فرصة افضل. احنا نتمنى والله، لكن مش صعب. خير ان شاء الله. صح كلامك، يعني اللي قلته كله صح، وقد لي فترة كبيرة عايشة هنا ورتينا، شربت من أما اليمن، عشت يعني أعتبرها بلادي، مثل الحبشة أعتبرها بلادي، كمان بلادي. صح كلامك إن العدوان 5 سنين وهذه السنة السادسة لنا في 2020، صح زادت علينا مشاكل كثيرة وقضيناها مع بعض، واعتبر أهل اليمن أهلي، وأفتخر بأني ماشية في أرض اليمن. اليمن أنا أحبها مثل بلادي، واعتبرها يعني شيء كبير لي، وأحترم هذه البلاد كثير، واحترم ناسها، وأشكر كل شخص تعلمت منه وشربت من يده وأكلت من يده، كل شخص يمني. وصراحة والله أكثر ناس تعرفت عليهم وشفتهم محترمين كثير من جميع الجنسيات اللي شفتها في حياتي اليمنيين. الله يحفظكم إن شاء الله، البلد توقع تمام وكل شيء يكون سهل إن شاء الله. يلا شكرا لك. ولا قلت لك يا بنتي إن شاء الله لو يستر الوضع مش إلا عمل واحد، صح، 20 عمل إن شاء الله. Namichi jeesan godhee abbaa keetti bilbilee biyya deemee dalagaa hin argadhe ta'uu mala meettiin bilbileera. Assalaamu alaikum. Abbaa akkam? Nagaya? Fayyaa alhamdulillah. Ee waajjira hundaa'u dhaqee hin jiru naan jaan biyya dhaqee hun dalagaa laalladhe kam laata? هي هيا خلاص بوليسكي انت كيت انا عمري جاي. ايه ايه طيارة يمنية تيمين دي. هيا هي قلتهم. هيا تمام. ام اديرك هي في داداتي اللي تيم كما تعرفنا يقل. كدر الطيارات النيجر يلا هنا جات يلا. سلام. Jirtu? Fayyaa. Fayyaa. Maal jirtu? Ta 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 ta. Ta. Nagaa. Alhamdulillah fayyaa. Nagaa keessa maal jirta? Ani dhalachuu biyya Yemanii. Fayyaa. Baqattummaan inni achi guddadhee achi baradhee shahaadaa fudhadheetiin dhufe dalagaa barbaadaan isin bira dhufe. Yemanii dhalatee jechuudha? Haadhaa fi abbaan keessa jiran moo achi jiran? Achi jira. Mee maal fa'aa baratte? Ingilizii fi diploomaa ni qaba. Diploomaa Arabii fa'aadha? Bareedaa waan bareedaadha. Maashaallah waraqaa teetillee silaalee digirii fi diploomaa afaan Arabiitii fi afaan Ingilizii qabdu hedduu hedduu barbaachisa. Ammoo dhimmoota waan kana laalchisan hedduu jira. Biirooleen Oromoo hojii wal quunnamtee. Namni hedduun bira dhaqee waan kana ilaalu isaan bira hunda dhaqeetu jira. Hogganaan isaan bira dhaquu Ingilizii ilaalanii ni gammadanii guu bakka Ashaada Arabii ilaalan ittiin toluma fakkaata nama biraatiin na dabarsu akka nama biraatiin na dabarsu tuunis ni jira. Bareeda. Nuti keessaafuu nama qeerroo akka keessanii afaan 2 3 4 dubbatu kana hedduu barbaachisaa. Viidiyoo duraaniiti wanni waan akkasitti xiqqoodha nuti ODP'n nama keessaafuu akka keessanitti barnoota akkanaa qabu kana hedduu feena. Barbaachisaadha. Afaan lama, sadii, afur baratanii akka Faransaayii, Ingilizii, Arabii fi afoota Ispaanish waan akkana kanaa kana nama beeku hedduu nu barbaachisa. Maaliif OPDO duraan keessa hin jiru. Ammoo nuti adeemsi jijjiiramaa kan mootummaan jijjiiramaa kan ammaa kun nama akka keessanii kan hedduu barbaachisa. Keessaaf ammas umrii teessanii xixiqqoo tanaan umrii ta'e hedduun asirra ilaalu nama mata 21. Masha Allah, barbaachisaadha. Ni feenaasi haa ta'u mee fi dhimma naawoliitiin mari'adheetiin asuma ture waan hundaa. Hello, Tolasaa, jirtu? Nagaa keessanii? Maaliif jirtan? Jiruuf jireenyi? Maaliif barisiifattan koo? Masha Allah, bareeda. Mucoo takka baqattummaa keessatti dhalattee haadhaa fi abbaan biyya Yemenitti hafanii isiin achirraa gad dhuftee digirii fi diploomaa afaan Ingiliziitii fi afaan Arabii qabdi. Akkamii isiin tuni nu barbaachistii isaa akka yaada kiyyaatti akka dheengadda teessoorra wal mari'annetti namoota dandeettii afaan lama sadii qabu kana mootummaa keenya keessatti hedduu daballee akka hojjennu irratti waan wal mari'anne mana fakkaata. Rabbiin oofaa fide gaana bira jirti. Nama umriinis amata 21, 22 kana dhiyaatu ammoo nama waa baratee cimtuudha. Barnoonni ishii gaariidha. Leenjii takka takka kennitanii fi akka karaa hojii dabaluu barbaachisaa akkami. Sirri sirri. Sirri sirri sirri. Ammaa waan fiteef dalagaa waan bareeda kun akkana maan qabu ani waraqaa eenyummaa ta'u hojii niin godhaaf niin tolchaaf sitti si wajjiinis akka wal qunnamtuun godha. Achi booda bakka isiitti leenjii eega kennitanii booda bakka itti ramadamtu gaa ammaa si qopheessaaf moo siitu qopheessaaf? Laa, bareeda bareeda. Jechuu osoo Finfinnee keessa hin taane ani akka yaada kiyyaatti mee yookaan irraa fudhatan taate magaalaa biyyuma silaa isiin itti dhalattee guddatte san biyya sanitti yoo erganne akkami? Maaliif biyya san keessa beekti itti dhalattee itti guddattee achitti barattee amma tajaajila kana biyya san keessa waan turteef waan hedduu haala jireenya isaaniitii fi xabi'aa yookaan aadaa yookaan jiruu fi jireenya biyya sanii waan beektuuf miti Oromoo safaaraatti yoo arganne namoota keenya kaachii hojii dhabeessaa deebii ammas namoota gargaarsa barbaadan sanirrattis akka xiyyeeffattee hojjettu deebitee nama biyyatti.